Furmaata itti godha. Anaaf isin walii haasaa kophaa haasaa dhuunfaati kun. Kalas natti wajjin haasa'ee waa hundaa sirreessaa ayyee deem gara hojii keetii. Sillee dararree dhiifama guddaa ni beekaa inni waan ati. Akkam jabaattu Shamarra biyya kanaa shuf. battaanii anarraa. Shamarra biyya kanaa. Eh? Bishaan uwwama sana. Yaa shuka kolfuun feene na kolfisiise. Bishaan nama nayti hoo jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya qaalii bakkuma jirtanitti nagaan rabbi isin biraatu. Gurbaan kun Finfinnee dhufee galuu didee jira. Finfinnee gaa waa hedduutu tolee jira, waa hedduu ifee jira. Halkan guyyaatti fakkaatee waa ta'ee hin beekne. Halkan guyyaa na fakkaatee Addis Ababaan Yamani na fakkaate. Yamanidha. Boo New York malee yaa'e. New York wala New York fakkaatti maashaallah. Qilleensi keessaa galanii iyyuu miti kun. Gurbaan jaartii dhiisee hin galochaa jira. Jaartii waan dinne egaa jaartii diddiimsa sun ta'e rakkina jidduu kennu jira basan siin waa jechuu diddaaf taa'ee akkanatti dhufee kophaa taa'aara. Yoo gisee aare waa dubbatee waa balleessa. Kanaaf ammoo yoo ammallee mana keessa taa'anii ganama galgala wali wanni ta'u illee hin taatu yoo gammachuu qabaata namni silaa manuma keessa waliin taa'a yookaan dhalaa manuma dhiifta dhalaa manaan gabba hin jettuun si galee dhiiratu haga aariin sun irraa baddee yookaa dubbii takka gara taatee murteessitu manaa baha. Si galee an akka kiyyatti beeke. Dhiiraa sokkuu qabaachuu keeti. Dhiirri ka sokkuu osoo eessa sokkee waan gabbaye bar manaa gabbaye malee hin sokkine keef warra laal warri sokku namni sokku bar gadi hin bahu ka tokko badeedhama tokko ni sokke jechuun dhalaa yoo taate warra sokkiti warra isiititti. Eshi. Dhirti hoo? Yoo gara biraa deemte immoo ni kutteedhama malee ni sokkite hin jedhama. Shamarri. Ee. Eshi dhiirri hoo? Dhiirri ka manaa bahe ani yoo fedhe ni deebi in deebi ani walumaa galaan yeroo fedhe kee mannu ka isaati keef sokkeere. Abbaa manaati bar alaa ala bahe malee hin sokkine. Duba kaatee bara afaan lama gootee bara ammaan tana. Akkamitti? Oggaa mataan na oogee gartee tanaaf hin Amma funduqa jira biraa waan mana kiyya hin jiru. Kabar kun maanuu barii Hunduu inni sokkaadha duba. Sanuma bar. Adaamarraa kaatee as dhuftee. Duuba sanuma qilleensa jijjiirtee gizee aariin sun sirraa galtetti natu dogongora qaba moo isitu dogongora qaba moo jiruma tanatu kanuma hundaa nuuf filatee sii galee waan akkanaa kana. Mustafa kiyya kana goote laal. Namni wal wal walitti hin boonu hin jiru. Uumaa gartee harrabaa fi ilkee dhiisii miillummaan kun si gartee mi? Miillummaan kun kee kun gartee mi? Yeroo garii barka wal wal dheeti Wal cabsa. lafarra si ari'a bar. Akkasii bar. Inuma gartee harrabaa fi ilkee wal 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 dhoo bar. Aywa. Saniif ati amma biyyaafis haaraa. Malee biyya Ati amma biyyaafis haaraa. Aywa. Magaalaa keessa hin beektu. Magaalaa keessa maal godha waan aniin kun koo magaalaa keessaa maal dargadha Ye- hoteela innaan taa'ee jebara. guyyaa lama sadi raayessee gad deebi'a Raayisuu mana dukkaana wasallallahu wasallam. mana duwwaa keessa waan raayis hin jiru yoo Mana- ta'ellee gartee jaartiseeti wajjin gartee taa'e wajjin Taa'e. raayis. Waliin raayisse. Kophaa gartee gargaara Kan gartee. biyya namaa keessattuu fakkeenyaan rakkinni hedduu nu mudatu isii bira geennaan numa dagadha waan sana. Garuu yeroo baay'ee siigalee waan tokko tokko nama mudata aadaa haa ta'u kaa. Bas itti fufuu hin qabu jiruun kun ammallee taatu biyya jijjiirree haalli duraan namni waliin ittiin deemu sunillee jijjiiramuu qaba. Si galee? An amma dhugaa feenaa warra keenya namaa gabbuu didee ta'a beektaa? Mucayyooleen akkuma ati argitu kana guyyuu waan haarawaa naaf fiddi guyyuu guyyuu guyyuu. Waan haaraa maal si fiddire maal si fidde haaraa? Amma walumaa gala na dhagaye kaate. Amma bari. Anatta Tanan durallee yeroo baay'ee Musxafaa asumaa fuuta ta biraa sii qopheessinee hin fuudhin naan jedhaa turan awoo jiruu tiyya tana isin naan beektani ummaa tiyya micayyoon nama akkanaatiif kana naa taate jennaan wanni siif ta'e hunduu naaf ta'a naan jedhanii mire. Yoo isiin dhuftee ammallee ji'a lamaan dura garaa qabdi jedheen hatta waa hundi filakiir ka anuu hin beekne namni biraa beekaa nattuu hin himtu dhugumanuu duraa garaa qabdi. Morqammaan sunuu faasii namaa na fiditti waan akkasii shakkaadha nama takka akkasii shakka takka jedha. Amma haasaa dhiisi haasaan Takka baay'isee. ammoo dhagaye kanas hima haasaa Mm. dhiisii miti hoo wanti tun jiruuti Waan dabre haasaa dhiifama, waan dabre haasaan olin adeero. Waan dabree miti hoo maaltu dabre hoo? Waan maaltu- xumurre bara. Maaltu Waa'ee murte? garaa xumurre jira bara. Siifee ni xumure. Eh? Anama fuudh Haasawni kaa. anama na siima dhagaye kaa. Anama waa wanni as taa'u beektaa osoo amma gadi kutee achi gadi karaa gadi duuba osoo deemu baadhee gara shaashamannee achi kutee. Aarima kanaan takka tokko kan laalallaa jedhee irra dabra darba. Yeroo dhageessa biyya bakka Koka gara mana keenyaatu maaf deemuu didee asii ol deebi'e. Mucayoo tanallee miidhuu hin fedhu. Si galee? Duba yoo Garuu taphni kunillee akka itti fufu hin fedhu naan siima. Taphni isiin amma yookaa. Taphni kun isiin naturallee jaarsa biraa heerumtee baate. Bultiillee ni beekti. Beekama balleessiti malee. Ana immoo. Hajjarumte? Eh? Hajjarumte. Maal goota ati maaltu si ka'e? Heerumtee mi? Ishee. Bultiin ni beekti akka itti wanni godhan garuu bultii ka itti kijibanii fi ka itti dhugaa itti himantu jira jaarsillee. Isa wajjin ka duraa wajjin akkaataa deemten wajjin deemuu laa anaaf innuu tokkoo miti sii galee abba matee illee haa ta'u. Xayyib ammaan ta'e fedhiin kee maali? Fedhiin kiyya moo? Fedhiin kee maali? Fedhii kiyya hoo ka mee durarraa yoom isinirraa fedhii kiyya iyyuu haaraa hessuu yoom na dhiiftanii fedhii kiyya sana kaan haruma baafadhuttuu na dhiiftanii fedhii kiyya na gaafatta hoo. Bara jalqaba namni fedhii fedhii nama sanii bareeti. Yaa akii Fedhii nasii kee mana barree ga'e. sanboota furmaasii si goona bara. Fedhiin kiyya micoo manatti haa deebitu. Ani laal amrii tokkoon deema an nasii hima. Aisha amreen maali? Amriin kiyya laal aniin kun namichi nama guddaa amma laal daa'imaa miti. Eenyu Namni ijoollee sin akkana jiru? godhi akkana godhi naan hin jedhu. Namni Micoo ijoollee mana sin jiru deebitee bara. mana ofii teetti himi. Si galee an ammoo gisee yaa diqqoo raahaa godhee gab deebi'a. Si galee yoo mara ammoo diddee manatti hin deebi'u jaarsi kiyya maali maali maal jette akka guyyaa dheengadda kalee isaa haasoftu sanitti hangatuma bu'ee dhuguma warra kenna ufuma jaartii tiyya san dhiise jedhanii warra kennanillee tabiraa san hafla aruusa ajaa'ibaatiin fuudhan asii waan guyyaa aruusa godhuu fi guyyaa mana feelloo fa'aadha inni anaaf isin jechuudha. Dhageessa. Ati ma biyya haaraa miti? Biyya haaraa yoo ta'e abboo maal biyya kee biyya biyya tiyyaa hoo biyya haaraa kun maal isaa biyya namaa jira seetan. Dhageessa. Afaan Oromootiin haasaa haaraa. Ati ma ni fudhattee amma gabbuute. Akkam jabaattu Shamarra biyya kanaa shuf. battaanii anarraa. Shamarra biyya kanaa. Bishaan uwwama mata sana. Yaa suka kolfuun feene na kolfisiifte. Bishaan nama nayti hoo jette. Maal jette hoo? Bishaan uwwaa mata sanaati. Maaliif hoo? Maaliif? Sartiin fuudhaa maaloodha jennaan. Ee gitaara maxxansaa hoo hayyaa. Dhalaan nu biratti Saniifuu- dhalaan ta'e naannoo keenya fa'a Waan akkas hin jiru. adiidha. Adiidha nu Waan akkas biratti. hin jiru. Hatta amma bakka fedhe dhaqi. Gabbarri illee hafeera ammas Arsii keessa battaanii gabbu'i. Gabbarra fuullee barbaadne seerri nafne bara. Yoo isin qajeeluu baatte kaanuu irratti yaala yoo isin qajeelte. Dhageessoo Si galee? dhageeffadhu. Jiraachuu feetaa. Jiraachuu. Intaloo tana. Ta qabdu tana gartee mii. Tanuma qabdu jeeffadhu. Wal barsiifatee jetee Maal barsiifannaa? Tun ka ama isin amala kee bartee Amala kee kabartu Wal guyyuu bilee bartanii, waan nama himte. walitti marachuu wal bartanii jettanii wal maradhaa walitti koflaa akkasii bara. Afoo hoo deemu nu hin dhaabattu akkanatti. Ni dhaabbata. Nu isima anillee isimaan mashguula ta'ee yoo waan kanatti deebi'e ufafoo deemuun hin haftu akkana jedhe. Ijoolleen taniiti. Saidoo irraa barumsa fudhu. Oo Saidoo fi kun garagara Saidooni Barumsa irraa fudhu. osoo itti namni irra fuudhee Jalqaba biyya bari. Jireenya biyya kana bari. Jaartii biraallee gartee sanboota gartee fuudhu yoo ta'ellee. Yoo akkana taa'e akkana ton taa'u ayyee Bari. akkas taate yoo akkana taa'e. Ammaan tana immoo isii wajjin gali. Adeeroo. Tana wajjin galeeti. Ta qabdu wajjin gartee fasa zanaa fataa jiiti. Qilleensa biyyaa bara adeeroo. Bishaan nama itti itti isa. Bishaan nama itti itti. Shamarra biyya kana sirratti hin fuudhan dhagee hodhu. Bishaan oowwaa danfisee fuula sineeti. Aboo amma waan Si galamni? akkanaa asfaraarraa akkanaa dhiisi amma na sodaachisu. Baadiyyaa isin Addis Ababaa jirta ata mana siima bakkattiin osoo baadiyyaa gabbuute ni beekta sa'a amma barra amma takkuu baadiyyaa gabbuute abboo yaasuu dhugumaan ol godhatte. Abbaa maal numa numa deemu jeroon bakkuma takka hin dhaabbu. Oo maal deemta yaa. Ijoollee magaalaa tasana taltatanii nufi fuutaniiti zayitii bishaaniin isin sodaachifteet ati amma barmajamte akkasumaaf taata. Laa miti. Haalamni guutuun fuudheet waliin jiraataa jiru. Amma amma walumaa galatti inumaatu shamarri kan baadiyyaatu irra hammateewu. Akkanuma. Kan magaalaa wayyaadha bara. Maal ammaatti? Akkasitti qoy namiyyoo qoy Eh? kottu jaarsan Aboo kee yaasuu maal taasisaa? koo jaarsan kee laal kunoo Aboo maal nama cinqita yaasuu? cinqi miti bara. Daratu Yaasuu Dhageessa. maali aboo ati maal isaa? Mustafa kiyya. Inni nama. Sin gaafanne maa deddeemta ati micoo mana gali sin jenne isaas. Mucaa dalaga gadii bu'ee bara maqaan qaba. Argitee haa? Argitee? Mucaa dalaga gadi bu'ii. Argitee arraba argitee meera halkan kana wanni kun jijjiiramuu qabaa kan jedhu diqqarra. Argitee? Nama sochii san qabu sin jedhee bara walumaa galaan amma waa dubbachuu hin fedhu. Yaasu. Darartu dhageessa. Namni kuni abbaa mana keetii mi? Akkasii bara. Abbaa manaa keetii ni maraattaa fi ni gaggabdaa fi Maamna maraatte hoo isin maraachuu feeti hoo. waa hunda waa hundi tattaataa fi Isin osoo maraadhee feeti. Yoo dhugaa dubbiin taate fudhu fudhu fudhu. Ammaan tana haati gala. Wanni gartee asii nu mataa nu dhukkubsatu hin jiru. Nuti yaa'ii yaa'ii warra yaman. Yoo afaan nagaa didee ni arrabsitaa sa? Lala yoo afaan nagaa didee ni arrabsitaa? Yoo afaan nagaa didee ni arrabsitaa? Hoo micoo jechuun maal jechuu himiif yaa'oo? Himi mee hiikama kana himi afaan Oromooti. Mucayyoodhaan lubbuu jechuun afaan Oromootti lubbuu jechuudha. Intal jechuudha. Akkasii Intal jechuun arraba. Koo intal jechuun intal jechuun maal jechuudha? lubbuu jechuudha. Koo intal jechuun maal jechuudha? Intal jechuun maal jechuudha? Intal jechuun maal maal jechuudha hiikaan? Barbaanne fadureen. Ati mush akka feete feetee miti bar. Akka fadureen. Kalas akka feete taanaan ayyee bakkuma feetu sanitti maa dhuftee na cinqita ree ayyee. Laa ani waan tokko La maa dhuftee na cinqita akka feete taanaan. itti lawanni ejjibbaatuun takkana jirti. Khalas amma Asittuu dhuftee saniifuu lolalaa ammas kaaftee irra naa dabalti. Si amaraa dhufee ta'a. An an amaraatu arguu feeta ayyee. Eh? Ishi amma isin qoyame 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 garatu. Ati manta fedhiin kee maali? Takka. Qo ati ati dubbatin. Fedhiin tee maali miti? Fedhiin kee moo? Eh Ana sasa yaada biraatiif waan dhufe asiis. haya yaadni bira maali? Micii hojii intalli gumaarra. Dhaggeeffadhu amma ani badde aboo warri himan jaa Awoo intal jedhi mijaa wayii itti ilaal meeraa. aboo warri himan mataa dhukkubsa gaayis. Wanni inni dhufeefis Ishi maal waan dhufte? biraati. San dhiisee Ashi maal dhufte maal fedhe? itti himuu sanuu hin barbaanne kanaas abuuha. Maal timtu? Eh? Maal maal jechuudha afaan Arabaatiin afaan Yemenitiin maal jechuudha kana jechuun? Maal maal jechuudha maal saalee Dhiisi dhiisi maal goota gaattame dhiisi situ fidee micaa ofii fidde. Ani bad haya Awoo deemii siin jedhe afaan nagaa kamaaliin dhugaatiin natti himtu daa'ima. Daa'ima isaaniin kun. Mee Laa, ani kun Allahu daa'ima. akbar aboo maal nu dhaggeeffadhaa kaa An daa'ima dha waan namni jedhu. aboo nu nu Yoo amma na qaboonni jala deemtee mana galleedhaatu mana deebiftu an daa'ima sila. qoy mee dhaggeeffadhaa kaa mee ati fedhiin kee maali? Eh Jaalalaaf Ayyee. gammachuu. Eh hojii asii qaba kalaas amma. Hojii asii qabaa iyyuu kunoo. Zabanyaa na godhan asirratti. hayyee ati hoo fedhiin kee maali hoo? Awoo fedhiin kiyya raahessuma ofumarraa hamanatti hin dhiibne fedhii maan na gaafata saa hoo. Inni raahessaa isin irraa dhiisaa dheefu hunduqa qabadhee bara kee dhiisee wanni deeme maal? Ishi raahaa taanaan gaa dhaggeeffadhame qoy Fedhii kee dhaan Raahaa gaafataa filakiir. raahaa taanaan gaa raahaa taanaan gaa ishee wajjin raahessiti. Awoo isii wajjin Amantaa. raahessa isii malee hoo raahessuu hin danda'u. Eh La almuhim amma kana hundarraa namni gizaa aaree jiru waan fedhe haasa'u waan fedhe wanni jeelleen amma haaliyan ittiin aaru. Wanni inni dhufeef nageenya waliin galee hara mana nagaa hojii jiraachuudha. eh ati abbaa manaa kee manatti hin galachuu feetaa jechuudha. Akkasii miti? La sila dhala biraatiif hin chaara dhiisa nama isa Akkana. jaarsa kee. Ani raayisuudhaas raahaa isin dhorkine. Namni jaarsa jaartii walumaan deddeemanii raayisanii qilleensi jijjiiran kan hin beeku. Laakiin immoo kophaa kiyyaan funduqa taa'ee Finfinnee keessa taa'ee qilleensi jijjiiraa tuni waanuma biraa jira malee mucha haja yaani kanuma lafaa ka'ee dila kana jechuutti hin jiru. Ani dhufe ani akkaataan dhageen bakka san dhaquu funduqa sanis dhaquu wallaalleen bas waan si beeku waan si kabajuuf kabajaadhaan dhufe waan jira takka yoo ammaas wallallee wanni taate maa natti himatin takkaas ni jirti mire sanumarraa inni si dhufe sitti himadha kun akkaataa inni godhatu ni argita akka ijoollee. Saniifuu yoo halli itti argite iska halli itti godhaa. Baleso ati man tana biyya man teessee dhalaan gartee duraan oollaan asitti janajantuu ni qabda Finfinneetti yookaan taasitti. Awoo amma tana fiddanii yaa. Daa'ima kaa. Awoo tana fidini amma argine. Eh? Alaa yaman taa'ee online an jedha jaa argine amma tana fidi. Ni qabdaa? Hin qaboo. Hin qabduumi? Eh. Xayyib amma gaa baleso yoo gartee magaalaa keessa illee gartee fataa zanachuu feetanii ani guyyaa tokko Aboo kophaa deemuu fedha kophaa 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 kophaa. Keef? Aywa. Guyyaa lamaa fi sadii gartee ani isin garsa magaalaa. San booda immoo isinuu guyyaa biraa immoo wajjin deebitanii magaalaa keessa akka feetanii deemtanii jechuudha. Rakkoon hin jiru. Ammaan tana immoo anillee gartee asaan godhina. Anillee rakkisina. Oo maa taphatta yaa yaa suge. Ewa Mustafa amma anillee rakkisinaadha. Kaatii deemaa gala. Amma maa taphatta dati. Maa taphatta. Sa magaalaa lallaaluu dhufe siin jedhe ansira. Mee magaalama lallaaluu maaltu fide yaa waan magaalama Raayisii keessa jechuun maali? Namni magaalaa naa deemu argitanii maa magaalaa magaalaa. Raayisii jechuun natti himaa akkam Raahessuu jechuun kopha mataa uunuu naaf raaha. Inshaallah osoo Laa. boolla keessa illee taa'e kopha raahu. Ismaani funduqa keessa akkamitti dhirta kophaa teessee raahestis kee fassirli Anuma bakka kana raaha jiraan Laa, magaalaa miti kun bakkattiin kun. Bakkuma kana raaha jiraan osoo dhuftanii harka balleessu. Walumaan teenyaasis. Mustafa ayyama ati na Nama kabaju. awoo raahaa nama harka balleessitanii barba kana namni jiru dhuftanii barbaaddanii maal isa? Na kabaju. Si kabajaa fi callise malee silaa maal godhaa si wajjin haasa'oo. Si barramummaa bakkuma hin jiru kana iyyuu sitti himuun si kabajaadha malee wayi waa lookeeshinaan na barbaaddee na argite haa. Finfinnee keessatti maa na jalaan baatu. Dhageessaa. Lookeeshinaan. Awoo na jalaan baatu waa waa balleesse moo maal jettee barbaadda mucaan yoo namni waa balleesse moo bixaaqa isaa wanni gootee barbaadda. Dhageessaa boo. Aboo warri Yaman kun warri Yaman egaa rakkinumaan deeman balaan deeman. Illaa dhagaye amma na siima. Yaasoo sirlee dararree beektaa dhiifamallee ati waa anumaaf cinqamte waa hunda anumaaf akkanatti hojii keellee dhiiftee guyyaa 2 maal nu bira jirta. Tamaam okay waan kanatti furmaata itti godha. Anaaf isin walii haasaa kophaa haasaa dhuunfaati kun. Kalas natti wajjin haasa'ee waa hundaa sirreessaa ayyee deemi gara hojii keetii. Sillee dararree dhiifama guddaa ni beekaan waan ati hojii irra sa'aatii takka dhaabachuu hin dandeenye garuu ammoo of qabdee guyyaa lamaan kana guutuu ammallee ni jala deemaa jirta. Mana kiyya bultu malee mana kiyya teettu malee jettee kunoo an barra haasaa kana achitti narraa xiqqaataaf gizima duraatu mana keetii dhiisee funduqa dhaqe malee walumaa galaan manni keellee keessummummaallee kabajuu waan na xiqqeessiteetii miti si galee. Kanaaf ammoo galatoomillee abuu gara hojii keetii deemi yaa rabbiini. Rakkoon qabu. Nuti asitti haasofnee waan furmaata goonee deemna yallaayyee. Rakkoon qabu. Anuma waa isinummaan gartee isinummaan nagaa walitti ta'a malee tija rakkoon hin jiru. Darartu. Kalas. Tamam. Kana booda rakkoon inshallah hin jiruti. Nagaa. Inshallah rabbi. Inshallah. Kalas hojii walitti siqame. Wali sissiqaa kaa'oo deemi kaa'oo naasofna siin Hojii jedhe. butanii. Kana hojii butanii. Aboo deemi yaa kiyyaa jaarsi jiddu. Yalla hayyee. Aboo deemi Isinuma yalla. gulufata jaa. Yalla hayyee Yalla, bibi yalla. yalla dee. Yaa daraartu yaa jamaat alkheer. Nama waan biraan jenne gammati an xiqqoo guyyaa 2 3 arbaaf dheesuma gad deeba jedhe yaa kiyyaa. Intee suun ani kophaa kan kee kophaa kee ta'uun na miidha. Eenyu? Kala saadaan dhuftee si biraa teettu roozaa yookaan itti bilbilee si biraa teettu deemi loo samati. Hayya. Eh? Roozaan dhuftee si biraa teettu. Leesh maal na biraa dalagan isaan? Kophaa Isaanii jira hin jaarsa jenne? kiyya. Ha? Isaanii jaarsa kiyya. Kophaa ta'e hin jenne? Kophaa kee atis taa'uun na miidhaan Laa jeera. kophaa raaha jira kaa bara amma raaheessu jira laal si galee waan tokko tokko waan silaa sirraa'uu fedhullee sirreessuu deema. Maal sirreessuu yaani ta biraa fuudhuu faadha moo maali? Ati yoo ta biraa fuudhuu barbaaddes rakkoon qabu. Amma yoo ati karoora biraa waan inni hin quban qabne lafa kaattee kattattee jiraattes natti himi. Aadiidha. Karoorri biraa ka maali kaa? Kan waanuma feeteewu. Daraartu wanni si dhoyse illee hin jiru. Walumaa galaan amma aduulleen nu qabu jirti. Hoteeluma san funduqa dhaynee haasofna. Aduulleen nu qabu jirti amma walumaa galaan waan asii haasan. Yaani karoora lafa kaatte waan dhoysitees ni himta. Kottu si hima. Tama ammayyaa sii taatu.